duraan illee saaliyaatti illee waan akkana akkanaallee ittiin dubbanne matuma mataarraa itti mee isheenis biizii jirti natti fakkaata. Akkasii bakka booda kana ammoo bofa mana fidan yaasii bofa mana fiddee hanqaaquu waliin mana fiddee hanqaaquu kanallee cabsitee yaani ammallee gana ilmoo taati garuu amma bofa shan fiddee mana keessee akkasitti bakka bofa kanallee dhiiftee manatti deemtee abudaabii ilmoo qabdi beektaa. Buluu dhaqanii bofichi kun mana san keessaa gadi bahee kaameraa jira kaa bakka sanarra jechuudha. Achiin gadi bahee baadhoo ol galchinaan jette. Guddaadha si'annin sodaadha. Wallaahi laazimaa suuraa isaaniin qaba bar achiin sodaadhaan hin kaasuun jedheeni yoo bofichi kun gadi bahee sin ajjee sanaan jette anolillee hin galchine hin kaasnellee halkan sana akkasumatti taa'ee osoo hin boohu bulee. Ganam sanallee akka inni gadi hin baane banatti dhufee mastaawwatii keessaa gadi ba'e garuu kilaasii isaa keessaa akkasitti osuma gangalatu ofii isaatii kaarabaa cufe manarraa kan mastaawwatii keessatti boba'u isaan kaarabaa nurratti balleesse achiin deemee itti dawwale galana kallattii itti miskoolee miseejii galaafii an rasii dallee hin qabu naa deebistee akkana bofti kaarabaa nurratti balleesseen jedheeni ati yaadamu bofa waan ta'e gochuuf cufte malee. Akkasumatti deemee banee naan jettee deemee akka jarrinatti man godhee banee bofichi hammallee dalgisa yoon mazaaji faan godhi naan jetti garuu ni sodaadha beektaa yoon qaba jedhee eegee anillee irra rukutuu na dhufaa mataadhaan illee arraba isaa dheeressina yaani natti ka'a. Akkasitti taa'aa bulee liiviirra ba'e ijoolleen keenya liiviirra jiranii ijoolleen jarri boonaa liiviirra jiranii akkasitti bahee boohee akkanan jira amma achuma nama jirtaa'ee. Akkasitti na jajjabeessanii jarrillee daataallee naa guutanii asuma jaraan haasa'uu jechuudha asuma liivii keessa jiru bahi jennaan wallaahi uffatan jiru takkitti akkuma nama zubaalaa darbuu jechuudha kaameraallee hin cufne akkuma nama zubaalaa gatuu dhaqu uffatuma jiru jechuudha. Niqaabaa fi abaayaa gurraacha feestaalii zubaalaa keessa kaa'ee akkuma nama gatuu ba'utti bahee ka'ee kaameraa jalaa zoorii uffadhee kalas akkasitti kutee alhamdulillah amma kana gaadhumaan jara birallee gahee siimiillee gatee. Akkasittiin jira makaan inshaallah yoo rabbiin jedhee dalagaa nama beektanullee hojiinaa barbaada fayyaan jiraannaan maaluun hojjetama waan ta'eefu silas keenya cinqeen dhuman qabdu bar wallaahi guyyaadhuma rabbiin nu dabarsu hin beeknu inshaallah. Saalee waan dinqii kanaati natti himne bar. Ittiin himne saaliyaatti kana hunda ittiin himne. Eessa jirtaa? Sitti barreesseen ture dhenga baay'een si barreesse ergantanaallee hedduu tokko si barreesse garuu naan deebisne ilaaltee Dubaayeen jiraan. Dubaayeen amma Dubaayee. Jarri egaa biraatii mitiire? Shaarjaan jira amma shaarjaan jira ijoollee bira ani gaxarii bar bakkeen dhufe makiinaan illee hin jirtu sa'a takka walakkaa deemeen ijoolleen dhufanii na fuudhanii barbaadu. Maa jarri isaan bulu beektaa isaan baduun jarri. Ixaana irratti aarsitii barii jechuudha. Ixaana irraa aarsitii buna gurraacha kana afaan dhaabu beektaa buna Itoophiyaa jechuudha. Buna Itoophiyaa al tokko yoo danfisanii hin dhugu keessa achi kaa'u beektaa. Hin dhiqini naan jedhan guyyaa bulanii sawwaranii waan ta'e ilaaluun beekuwan. Bakka ani sodaachisaatu malfee. Waan dinqiin isinitti maatiin iyyuu jira wanta akkasii waan siin ilaalan wayii ishii. Akkasitti maatii kootti illee dawwaladhee waan akkanaa jedhee itti meennaan obboleessi koollee bakka yoo dide bahittaa hin sodaatinaa jedha yoo dhuftellee rakkoo tokko hin qabu biyya biraasii erginaa naan jedhanii ittillee hime biyya na galchii yookiin biiroo na deebisi jennaan ana yabad biyya sin galchuu yoo biyya si galchee moo kaansel si godhee akka biyya kana hin deebine bulookii jala si galcheetan si galcha malee mana biraa akka seentu siin godhu biyyoota 5 deemuu hin dandeessu naan jette. Jechuudha. Gaafa tartiibaan deebisee sappooti. Ati gaafa dura mana sana dhaqxu hojii maaliitiin galta? Tsidaatii qofaan hin gale. Tsidaatii qofa hojjette jennaan birri 1,100 hin gale. Tsidaatii bicha jennaan. Garuu nyaata. Okay, si malee sarara kan biraa jirti? Hin jiru nyaatallee anuma horii qabani bargaalallee hoolatii kan anuma albaatii jara jalaa guura nyaatallee anuma godha silkiin natti hin kennitu bakka gaafa barbaade narraa fuutii gaafa barbaade natti kenniti waayifaallee narraa cuftii bakka akkasii naasa qayyaa turte wallaahi laazim. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Ishi erga tidhadhee bofti sun immoo bitamee? Bofti kun ergii dhufe hamma torbee lama gahe bofa 5 marrataa 3 fi
jawwee lama jechuu gurguddaa si caala bar dandeessee waliin kaastu warga haaranii fidanii hamma hanqaaquu saaxina tokko waliin dhufe hanqaaquun kun gaafa torbee lama turee caccabsitee bofa keessaa baha jedhan kunumti beebii of keessaa qaba jedhu namni caccabsee keessaa yaasa jetti. Ganaa jechuudha. Amma fidame makuma daaqootti. Shishifii yaasa jechuudha inni immoo hanqaaquun jiru sun hundisaa ilmoo ta'ee ba'a inni hammatee. Iftu qashi kun kan rabbii ciiftee nyaattaa yeroo hunda. Ijoollee wallaahi tokkoffaa wanti isinitti himuu jedhu ani rakkoo baay'ee ani hedduu tokko rakkoo hamaa keessan ture garuu akka inni miidiyaarra bahee himadhullee hin qabu poostillee hin godhu nan sodaadha maaliif na jala seenanii bilbilallee narraa fuutii akkan ijoollee biyya kana lakkoofsa nama tokko hin qabu jechuudha waasaappii kiyya kaameeraa irratti hiitee jirti jechuudha namni ijoollee biyya kanaatiin haasa'uu hin danda'u nama tokkoon irratti alaftee jechuudha. Dhagaa jirtaan ta'a. Baga rabbisi baasee haadha koo lubbuudhaan. Awusaan immoo baddee deebi'aa tamee haasaa wal keessan tini jedhinis kuti usma'i. Ishi amma qaaqooyi kan si gaafadhu. Hamma jechuudha. Eessa jirtu warra jettan Dubaayii jirti. Imbaasii Itoophiyaa jechuudha. Dubaayiidhuma keessatti kun ta'a jedhee namni Wallaahi Zeegaa biraati iftu zeegaa biraati malee Dubaayii noormaanii miti jarra akkanaa kun an naqaqqabeen naan argeera. Ijaan argeera akka hojjedhu dabaa. Ijoolleen keenyallee jechuudha dhaggeeffadha warri ijoolleen keenya ijoolleen Oromoo jettan tokkoffaa imbaasiin keenya wanti nu ajjeesisaa imbaasii Itoophiyaati ittillee bilbilee dhokadheellee viidiyoo itti bilbilee boficha sana itti agarsiisee jechuudha na'an lubbuu kiyya na baraade birrii ji'a sadiin irraa qaba wallaahi laazim birrii kiyyallee dhiiseen kuta dhiiseen deeman jedheeni birrii kiyyallee dhiiseen deema lubbuu koo na baraarii paaspoortii koo harkaanaa fuudhu jennaan isheen birrii sitiin si bitatte waan ta'eefu akka seera biyya kanaatti yoo waggaa lama yoo hojjette Ini maqaa jiraan ini saalozim jedhi keessan sitta himtu maqaa jiraan ini dubbii sanallee fudhatu waa hojjechiifudha iftu dhaggeeffatu amma mootii godhadhaa isinitti hima wallaahi ani maaliif rakkoon narra gahe akka isinirra hin geenye ijoolleen keenya keessumaayyuu jechuudha. Imbaasiin ijoollee Itoophiyaan keenya warri nu ajjeesiisu warri biyya Suudiillee ijoolleen keenya warri du'anii reenfi jaraa wanti akka dhabe jechuudha. Viidiyoo itti daawwalee guyyaa isin dura fidurraa jalqabee guyyaa isin maxaba kana hojjechiisuu jalqabdarraa jalqabee jechuudha. Akkamitti kumaa 100 na hojjechiif ta'anoo nyaatan hojjedha silkiin fudhu halkan keessaa sa'a 7tti rafa wallaahi rabbii kiyya na arga. Sa'a 7tti rafa dubbi kiyya kan na cabde jechuudha. Birriillee naa hin dabalchiiftu an birrii kumaa 100 gaafa na galchitu nyaata hojjechuu miti tsidaatii qofa na ergite jennaan ati baadiyyaa jirta us jedhii gaafa biyyaa baatan rakkina keessaa baatan yaadattanii dhuftanii asitti geessanii nama caqaacaqinaadha hamma fixxutti hojjedhu naan jedhe gaafa fixxan sii qayyara yoo immoo si diddellee biyya si haa galchitu anatu biyya irraa si hojjechiisee si fidaa naan jedhe jechuudha. Itoo wayiiti lubbuu kiyya nan baraarre laala wallaahi ijoolleen biyya keenya imbaasii Itoophiyaa hin jedhina hinumaa hin jedhina. Ani isinitti hima wallaahi laazim. Dubbinuuf galee dhugaa jirtu jechuudha. Saalii qoyetti dhugaa jirtu itti mee jechuudha akkan hojjedhullee maxaba kan yeroon hojjedhullee sawwareen itti erga wallaahi rabbiin kiyya na arga. Hojiin hojjedhullee yeroo jarri bakka busaayee sana nageessanillee achi nan naxxachee ol galchitee deemti makiinaan na buustee yoo amma sadayee fixutti hin deemtee ijoollee wajjin zoortee dhufti jechuudha. Viidiyoo waraabeetan itti agarsiisa ana hojii kanan hojjetaa jira mana keessa anatu hojjeta yoo keessummaan dhufellee ana. Birriillee 100 naa dabalchiisii kumaa 200 naa gochisiisi maatiin kiyya biyyaa yoo hin dawwalu ati akkamitti akkas daladda birrii kan kee eessa ergaa jirta ijoolleen akkas hojjetaan jirtu naan jedhu garuu an dadhabbina kiyyattillee hin hafuu birriillee hin fudhadhu rakkina kiyyallee baasee ijoollee Oromooti na baasi jedheellee ittime ati hamma waggaa 2 yoo ituu hin gahin nan baha jette birrii ji'a 6 kaffalta naan jedhe wallaahi birrii jarrisii bitatanii lafa keessu malee bahuu hin dandeessu naan jennaanan. Kana abdii kutadhee harka siifti duurra jedheetan kana mannaa buhee bahe jechuudha. Himadhee itti hiyyadheellee dadhabee. Eshi qoye hamma erga dhufte jeemee garga jalatti bira hojjette. Waggaa 2 ga'uuf amma ji'a 4 qofatu naaf ramadaanni dhufaaru waggaa 2 jechuudha.
Jiruu hammas jara wajjin jiraatte keessatti maal yaani hojii dalina qofa moo miidhaa sirraan geessisu ture? Hojiidha ani miidhaan jarinarra geessan nyaata yoo ta'e illee ani gara biraa miidhaan qabu cubbuuna jaadha. Hojii ijoollee torba qabdi uffata jara guyyaatti miicaa kaawwiyaalleen hin godha sidaatiilleen hin godha nyaata anuma godha. Halkan keessaa sa'a torba takka akka namaa liivii kanarra ba'ellee taa'ellee haasa'ellee taphadhee boqodheellee hin beeku wallaahi laazim. Ani immoo yaadan qaba iftu. Yaadan qabu keessatti isiin kana viidiyoodhaan asitti daawwattee jennaan agarsiiftee jennaan zimmi jette gaallatamtu abaafamtu tokko. Lammata irratti immoo jara sun dhattee miindaa kee waan hojjette sana siin gaafatin. Jarattiin sun ajooftuudha beektaa. Namni yoo waan namatti Jaarattiinuma imbaasii asitti fiddeetu gaafatamuu qabdi walla. ani wanta jedhe jara imbaasii sana Miidhaa irraa dhiggeenye adabbii kennamuu qabu. iftuyyee addaamti ani waan jedhaa irra dadda akkan jedhe dhattee birrii simii siin gaafatamin yoo gargaarsa ta'e nu hin gargaaranii boontuu jettan kan tokko lammata irratti immoo jaratti miindaan biratti sana isiin dhattee hin gaafatatin bilaakiin amma jarri imbaasiin viidiyootti ergame lubbuu kona baraarii kana keessaa na baasi jennaan didde miidiyaa guddaa irratti fokkisiifamtu jarattiin akkana akka namoonni hin deebine aywa sheer godha amma kana booda tokkoon akkasiin ijoollee jala mukaane. Laayiviin deemu bar viidiyoo hojjenna malee. Viidiyoo sana hojjetamati viidiyoo baate dubbachuutti amma dhiisa. Ilaa ani viidiyoo illee gaafatamiin ilaa boontu hamma waan si'inu keessaa. birrii hin fudhu ani amma ijoollee kalee sanatti manii turan na dhaggeeffadha birrii ani yoon ka'ee hamma birriin koollee naa gaafatame an nama dhaqee poolisitti akka kennee miti ani hin fedhu an lubbuu kiyyaa mana sanaa ba'uuf wallaahi jarattiin jireenyi makeen dhagahini waa sitti hojjechiifti an isiin ani birrii kiyyallee hin fedhu rabbiin ku achii na baase garuu nuti biyya namaatti imbaasii Itoophiyaa ijoollee Oromoo jenna Oromoodha kan bineensa nu nyaachisiftu biyya Aragaatti jechuudha biyya Oromaa keessatti birrii irraa hafuu dadhabdee jechuudha. Wallahi hamman kana ji'a kana hunda taa'ee boohe isuma hojii bofa kana dhiisaati sila ijoollee atuun akkana bahee dubbadhee daqiiqaa 5 keessa ijoolleen dheengadda lubbuu koo na furte kalee na baasa jechuudha daataallee naa hidhanii makiinaallee naa erganii ani birriin takka boorsaa kiyya hin jirtu wallahi laazim shilingiin takka jechuudha. Ilaamee amma hojii siif barbaanna inshaallah abshirii. Garuu immoo baga baate wanti guddaan bahuudha ruuhiidhaan baga ruuhiidhaan walla. Sanuma qofa naa gammada wallahi amma obboleessi kiyya birriin kan kee immoo yoo jarri imbaasii gaafanna jedhani birrii koo naan gaafatinaa hin barbaadu birrii koo jedhi akka nama fudhateetti zim jedhi jarattiin badduudha. Ani miti hin fudhu bar biiroo wallahi obboleessi koo biiroo dhumaatiin cubsiisa jedhe biiroo dhuma jimmatti imbaasii kanatti amma akka maalitti gabaa qaban sitti fakkaate biiroo dhuma achiin deemee cubsiisa jedhe obboleessa kootti illee himee hunda isaatti himee jechuudha biiroo dhuma cubsiisa jedhe maa obboleessi isaanii biraa hojjeta. Uummatni kun sammuu isaa maaliif qulfii ta'a? Leeshintu sammuu keessa qulfii ilaa Oromoo fa'i kan jedhamu laala Oromoo TikTok Itoophiyaa kan jedhu kan erga baate haasa'iisi hojii barbaadadhu hojii. Ani haasa'uu hin danda'u wanti na dubbachiise namni biraa akka kana hin taane namni biraa akka irraa fayyadamuuf mali ani rabbi lubbuu kiyya namaare ijoolleen biraa rakkoo akkanaa isinirra gahu jechuudha baduu miti akka namni biraa isinirraa fayyadamu yoo rakkatan imbaasiitti hin bilbilatina lakkoofsa imbaasii sanaatii fi maqaa imbaasii sanaa ijoollee fooloo guddaa qabu nutti kennadhaa sagalee isinii ta'an lubbuu keessaa waa takka hin godhan wallaahi billaahi harka jaraatti du'urraa baatee ofii duuti. Birrii maafilatti akkamitti baasii baaftire kanaaf hin jarri jara sana baasisuudhaati birrii kona ammoo tati haasoftu warra akkana viidiyootti dawwallaan agarsiifti kana warra yaada keetti ibsatte jennaan si didan kana warra hin baasiidha maqaadha jedhamanii uummanni akka keetti kan miidhamaa jiru kan silkiin harkaa fuudhamee affanamee jiru meeqatu jira waan ta'eef ati kanaaf ati maal goota birrii kee gaafate birrii kee gaafannaan jirratti miti yaa jama wallahi akka sammuu namaa dinagduu gooti waadan waan ta'eef birrii tokko hin fedhu ijoolleen biraa akka irraa fayyadamtu warri amma koomentiin taane barreessaa jirtanu ani waanaa godhaafi miti warri akka kiyyaa silkiin illee isin hirkaa fuudhamee rakkattanii wanti akkanaa rakkoon akkanaa ituma bofti dhufuu dhabe rakkoon biraa illee isinirra gahe imbaasitti ni matina
ijoollee Oromoo fooloo gurguddaa qaban itti himadha. Kallattii mana dhufanii isin fuuchuu danda'an jechuudha. Maaliif waraqata qabdan waan ta'eef of sodaattanii akka kiyyaa wallaahi ani hangaafa sana kan naan jette. Anamma yeroon kaleessa bahu isiin mana hin jirtu jechuudha. Dhufuuf deemte Abudaabii deemte. Ani jette jahazi naan jette bayyi baqtilesh ba'igdesh fi zubaala naan jette dhufeesi mureetaan zubaalaa keessa si buusaa naan jette yoo baattee bofa kana ol hin seensifne. Dhaggeeffadhaa kana dhaggeeffadhaa. Ani nama miidiyaa fayyadamaaru miti hin dandeessi jechuun maatiin koo yoo miidiyaa irraa badallee yoo wana waa rakkatte jedhu malee namni duuteetti mucoon kiyya waa rakkatteetti namni naan jedhu hin jiru. Kanaafuu imbaasiitti himatinaa warri rakkina qabdan akka kiyyaatti. Ijoollee Oromootti himadhaa mana dhuftee qaama seeraa qabattee dhufte namni qaamaa qabu meeqa jira biyya kana keessa namni awwaalaa hojjetu meeqa jira bar namni wanni tuqu bar warri biiroo nama as faraarraani sossobaniitti nama deebisani nama meeqa sossobaniitti deebisan. Boontuyyee kan silkiin harkaa fuudhamee dawwalachuudha bujjira beektaa. Hammuma fudhatteetti jechuudha ani laamma al tokko naaf kenniti guyyaa kaate yoon boohee. Naaf kenniti jechuudha. Isaayyuu waayifaa malee naa kenniti waayifaa hateen itti fayyadamaan ofii kooti intinarraa koodii sanarraa kaafadhe jechuudha. Kaardii naa bitti kaardii kallattii sana heloo kaardii isaayyuu 5 kaardii naa bittu akkan biyya kana keessatti hin dawwalanne heloo kaardii naa bitti wallaahi billaahi. Koodii sana Sabboontoonni wallaahi bahaadhaaf abbaa kee qabdaa rabbiinis gateetiin ganne maal mucaa isin Saudi Arabiyaatti ajjeefamte suni kun boofti maaliif gadi baheedhaan bar hoo Oromoo mataa wallahi maqaa daasiitiin geenya malee sanuma irraa nu ajjeesama utuu inni ka'etti akka lafa jiru sanaan ka'ee iddeeni manduutuu mana keessatti bofa kana liqimsa jawweeni moo nama liqimsa jechuudha nama ergasii gara wallahi waasaappii osoo ofirraa gubuu dhabee sagalee namichaa isin dhageesse na amantani garuu waasaappii ofirraa hin gube boficha kanallee imoodhaan obboleettii kootiillee ergeen jira jechuudha boficha kana ergeen jira kaleessa imoo banadhee naannaa ergitee erga yoos amantani jechuudha ijoolleen keenya nuti biyya arabaa keessatti hin beekani amma yoo akkam boonye yoo akkam rakkanne gaafa maatiin keenya nu dawwalanu akka nama fayyaa qabuutti akka nama qananii keessa jirutti kolfinee itti dubbanna jechuudha garuu keessi keenya dhudhuma wallaahi laazim. Mucattii siinaa gisee tokko viidiyoo si hojjedhee irraaqiin jirti siniin jedhe sun ilaa ammaa himoon si hin jiru nan dubbisne ilaa ammaa bakki siin buute hin beekamu jechuudha. Siirii natti hojjettee siiriidhaan biratii koo dhabe jettee saqaayyaanii turte. Waan isin irra ta'u carraa miidiyaa fayyadamuu yoo argitan biyyattis himaa miidiyaa irrattis himaa leesh laanna'u inni isin irra ga'e nama biraarra ga'u nama biraarra yoo ga'es immoo akka itti bahu beeka. Akkuma isin baatan kana akka itti bahu beeka namni biraan. Yeroo liivii irra bahu sana boonaa biran. Wallahi isuma ammaatti hojjechuun dandeessi miftu. Wallahi isuma ammaatti hojjettee dandeessuun dandeessi man kanaaf jibba waa'ee jara dubbachuu gaba gabaate garuu aggaalatamuu qabu jirri eenyu malee hin baasii malee maqaa tokko dubbachuu qabu. Waan dubbachuu hin dandeessu. Biyyaatti mana sanatti hin dandeessu. Waa tokko jechuun dandeessu waan amatti hojjettiiftu. Yo nintuk wan amma jara mali tuqani bo rabbin kiyya akina jara ma qadra isam layli salati rabbi kiyya dua wallahi layli salati rabbi ko shukuri galchan mali nirra god rabbina birrichi sitta haq wallahi la dingaru namni akka keeti tokko ati dhaqee akka miidhamne wanti kun dabarfamuu qaba miidiyaa irratti obbolaanta biyya jiranuttis dubbadhu walla. Ijoollee keenya barsiise bar obboleessi kan ko hammaan naqa jedhe biiroo miilaan jedhe obboleessa isaa keessatti nu dabarse hojjetan biiroo asiin tursiisa jedhe. Jarri walitti hidhata qabdi beektaa waalaikum salaam. Obboleessa isaayyuu obboleessa walitti birrii danuu nyaattiin ibsuu jarra akkanaa mana akkanaa geessinaan birrii danuu nyaattiin. Biiroon birrii danuu dhaadanii obbolaansa jedhu qabanii hin baasanuuf ijoollee kannaa wallahi hin baasanuuf. Ani birrii ji'a sadii iftu birrii ji'a sadiin biraa qaba jechuudha wallahi billahi dhuma ji'a kana birrii ji'a sadiin biraa qaba garuu ani birriin kiyyallee namararre kaleessa yeroon ba'u sanaan karaarraa gori deemnaa jedhan ijoollee karaarraan gorre bar saaxii jedhee karaa kiyya qabadheetin jechuudha irra deemaa amma ijoolleen taaskii natti dhufa nuti sa'a tokko walakkaa miilaan deemi amma taaskii natti dhufu jechuudha. Bakkan jiru ergaa bakkan ga'etti ergaa ituu irraan bayii osoon haasa'uun jechuudha wallahi gennitti arsii ahiyya genni jechuun
Nama gudda Isiitu wallahi. gargaartee Genni liivii irratti ijoollee boonaa jira bira yeroon seenu nama 7 qofa jira jechuudha liivii sanarra booniitti genni arsii sanatti sheer godhanii ijoolleen dhufanii nama 1,000 meeqa ga'e liiviin jechuudha yeroo sana laayivii irratti osoo na jajjabeessanuu waa takka sodaa dhabee ergasii gad mana keessaa gadi ba'uu hin dandeenye jechuudha. والله ربي سجالت أني أقسم بالله ورب الكعبة إن نمسين هاسو كنو جسمين كو هندلا كنا ندابت تززنا جدا رواي بفالا نقو سجمر أن بفاكو أني ربي كي شكري نقو قروا جولين كي باية جرا والله بالله منامي أجاوي نتفكاري قايشي سبحان الله ijoollee baay'ee jiranii wallahi namni akka kiyyaa gaxarii sana keessa ijoolleen Itoophiyaa obboleettii madaamiillee ijoollee arsiiti achi hojjetti jechuudha isiin silkii hin qabdu silkii xiqqishuullee hin qabdu maqaan isii Saadaa jedhamtu jechuudha isiinillee achi hojjetti garuu jarri bofallee hin qabanu fooqiif lafa hojjetti isiinillee akkuma kiyyaa 1,100 hojjetti diraama 1,100 jechuudha nama hedduu jira namni Nani toga hada bar birrichi hada soke namni kamiyyuu akkasiin hojjeta garuu hojicha malee hojicha bar wanti sammuu namatu hojicha nama tuqaa kan kiyya ani hojii miti wallahi duraanillee hojiinillee akkasuma natti jabaate laftiillee hin qabu aaraan galfadhu yeroo rafu kaleen guyyaa kaleen na keessaa buuf kaati jechuudha guyyaatti banadool natti fiddi bar yoo na dhukkuba jedhe banadool guyyaatti banadool natti fiddi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أمة جلالة. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فيا جرتو أمة بدي. فيا الحمد لله. جرتني. ما أنتم يفتوكو. أنا إسمي أكنا إبرار فيا دملي وليس كودا. أنا يوم والله. سبونتو أما سبونتو ما عندي mujaahidiin waa'ee gofaa irratti سبونتو warri nagaa ilmaa irratti akka kattanuu jala seensanii biiroon jaratti eessa sabboontu biiroon ijoollee warra si fidanii biiroon bakka itti dhufte eessa ani biiroo warra na fidan eessaan beeka biyya kanatti eessaan beeka re'aan kaleessa mana keessaa gadi bayoo biiroo jara makiinaa keessaa immoo gaafa duraa kamiin dhufte biyya ijoollee obboleessa isaatu biyya keenya keessa hojjeta jechuudha keessaanis ni hima sabur sabari xiqqoo gaafa hawwala dhuftu qaallittii si nama si fudhatte kuni eessaa si fudhatte sabboontu biiroodhaan na fudhatte biiroon jalqaba irraa dhufte kuni maalidha maal jedhama maqaan isaa akkasitti turkii balballoomsee ani biiroo biyya kanaa hin beeku ka biiroo isa Itoophiyaa as na fide malee maqaa isaa hin beeku ishi kan Itoophiyaa maal jedhama biiroochi saaxilamuu qaba miknaatum erga ati viidiyoo gootee itti ergitee naan rakkina kanaati baasuu dhiisanii ishi jarrachi jiranu jarrasiichi dhufanu amma dhugaa maaliif biiroon Itoophiyaa irraa sirbi kun illee asitti hidhata qaba waan ta'eef jalqaba biiroo Itoophiyaa irraa sirbama jechuudha. obboleessa isaatu as hojjeta biyyatti obboleessatu hojjeta asitti illee obboleessa isaatu hojjeta jechuudha namni wallaaleen jiru biyya kana keessatti garuu maqaa isaa asirratti himuullee hin barbaadu kanaafuu wanti narra gahee rabbiin namarrallee hin geessisinii rabbiin isin haa baraaru wallaahi ansuma nama wayi natti fakkaataa jira jechuudha sobanatti amma waan isin dhuftee natti fakkaata. Jibriili maqaan isaa keessaan sitti keessaan hiika barreessitu sitti asirratti dhiis. Orgii obbolaa ta'anii nama tokkoffaa jimma keessa lammaffaa obbolaa wajjin hojjetaaru na shakkeeffani. Biiroon jiraa yoo ta'e lakkoofsa jiraa wajjin argu. Ani bina gubee duwwaa biraatii normaaliidhaan jedhaan itti dawwaltee akka itti jirtu agarsiistee viidiyoo gofa agarsiistee kunoo du'uu kan qaqqabaa ati jettee dhalli miti jalaa jechuun jira garumtiyyuu wanjalanyaadha waan ta'eef qabamuu qabu dhaluma jechuu qabdan maaliif haala sirra jalaa kan alhamdulillah baateessa. Borgaruu ijoollee danda'anii taane mudatuu danda'a. Maal jechuudha? Viidiyoo kana kan hojjechuu qabu isin viidiyoo baatu viidiyoon hojjetu nuti hojjeta viidiyoo maqaa jaraatii wajjin bakka jaraatii wajjin hin saaxillaan maaliif obboleeyyan achi siichi dhufanu
rakkoon akkanaa irratti mudatu jechuudha. Sichittuu adaba jaraaf ta'a waan ta'eef hidhamuu qaban I swear wallah hidhamuu qaban jarri kun waagaa kaffaluu qaban. Hattaa jechuudha jarri kun osoo madaamiin isin fudhatin isin fidanii kaanii torbee tokko bultii sadi keessa baha biizaan jira jechuudha ofii isin fidanii kaanii biiroodhaa immoo isin gurguratan. Hattaa osoo madaamiin amma akkamitti hojjetan sitti fakkaata? Naaf galeera. Ergi obbolaa lamatti wajjin hojjetaa jiru ta'e ergi moomus guyyaa sadii guyyaa afur biizaan Siigalee jira saalii qoyate siigalee jira asirratti hin dubbatiniiti garuu wanti kun gabaa gaarii osi ati gabaa gaarii qaban jechuun jarri kun biyyatti wallahi guyyaatti yoo bicate gara kumaa ol hojjetaa jiran guyyaatti hattaa nama afaan hin beekne birriidhaan hojjechiifama siyoosiin medikaaliin birriidhaan habiibti birriidhaan hojjetame guyyaa sadi guyyaa afur keessa dhufaatti ijoolleen kan afaan hin beekne illee jechuu jaamaa duudaan. Amma kanaaf sabboontu Baay'ee nama gaddisiisa. Wallahi baay'ee nama gaddisiisa. Wallahi baay'ee nama gaddisiisa. Sa'ab. Qoy ati bakka biraan deemini. Wallaahi ana reefu binnaaf galaara. Kif yaani. Kana saalii asii galeera dhiisika. Asii galeera ofii keetii booddee viidiyoo hojjetu. Akkamitti itti dawwaltee viidiyoo itti agarsiistee kunoo du'uu fanisiidhaa jettu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Namna jirtanii obboleewwan. Sirra galee tura. Sagalee Naga jiraatan kan. Sabboontu ati hundaafuu baga waan isi baasee sun jechuu barbaada. Wallaahi baga rabbi si baasee. Aamen. Guyyaa sana immoo baay'ee dararamaa turre alhamdulillah rabbi muddee nama fura waan ta'eef wallaahi mana sanii ba'uun kee baay'ee nu gammachiiseera. Na waliin bu'aa turtanii miti iji nama baay'ee. Amshir ammas illee rabbuma jira siin jechuu barbaada. Wallaahi ani ammoo yeroo san tokkokkii keessan beeki kafoloo si gaafadhee naan deebisnee lakkoofsa keellee na argi jedhee si barreessee ture. Garuu boonas lakkoofsa kee boonaallee gaafadhee aliillee gaafadhee na erguu hin dandeenye beektaa. Boonaa namaan nan dubbisu keessaa aliidhuma na dubbisa malee siimii achumaan gate bar caccabsee achumatti gate ala jara argu ala makiinaan dhufu achumatti ganne bar. Waa hundallee ofirraa gubee waanuma siimii sanaan baname ofirraa gubee xumureen jira amma tiktuukii kana waan darbe. Wallahi baga rabbiin si baasee guyyaa san garuu alhamdulillah rabbiin jechuun muddee nama fura waan ta'eef dhugaa guyyaa san qallaalee rifannellee ammoo akka guyyaa san rifadheellee rifadhee hin beeku. Laakiin ammoo wanti jireenyi biyya Oromoo tun goone xiqqoo miti alhamdulillah alaa kulli haali. Akkasi amshiree siin jechuu barbaadeeti amshiree rabbuma jira inshallah ka rabbi mana sanii si baase uummata akka iyyuun taatu waan taateef amshiree wanti si dhagamu. Ani shukuri amma waan tokko natti hin dhagahamu ani hojiidhuma warroonni hojii nama galchuu beekan qofti naa gargaaran malee rabbiin kiyya na baase birriillee hojjedheen argadha barani yoon fayyaa qabaadhe. Dalagaan wallahi dalagaan rakkoon qabu atama qoyi jechuun eessa jirta ammaaf eessa jirta? Amma maal Shaarjaa. Charja jirta. Rakkoon qabu yoo dalagaan achi waan dhabamu taate ani bakka dalagaa seensisanii lakkoofsa walitti qunnamsiisaa bira deemtee dalagaa seenuu dandeetta. Laakiin ammoo Abu Dhabii jirti beektaa. Jarattiin Abu Dhabii hojjetti namichattiin poolisiidha beektaa namichi ambiroo hojjedha Abu Dhabii hojjetti kan argitu. Laa jechuun ati Abu Dhabii deemta. Ati Abu Dhabii deemta malee jechuun namitti irra caalatti achi keessa nama seensiftu beeku. Achi keessa dalagaan baay'ee Abu Dhabii keessa osoo hin taane isin garuu achi keessa jiraatti. Laakiin ammoo dalagaa sirrii argatta. Beektaa naannoo san seenuu osoo hin taane gara biraa si ergiti beektaa magaalota garaagaraa si ergiti malee rakkoon takka jiru ijoollee meeqa nuuyyuu ijoollee meeqa achuma bahee yoo achuma seenee achuma hojjeta. Saniif sodaatiin wallaahi uummata akkas hin gootu. Uummata akka jechuun. Oromoonis hundaa miti yaa jamaa nama itti amanamummaa qabaatan malee nuyi kan wal ajjeesiisaa jiru Oromummaadhuma jibbaan jiraan wallaahi laazim. Lakki ijoollee biyya keessaniiti hundoo wallaahi jechuun nama gaariidha ijoollee biyya keessaniiti waan ta'eef yoomaa rakkisaniitti yoo meebi jechuun amma jechuun magaalaati keessa jirtu san keessa baay'ee dalagaan hin argamu jedhu.
Yoo waan ammoo dalagaa argattee seentu taate rakkoon qabu. Yoo ammoo waan dalagaa dhabdeetti dalagaan waan jechuun si cinqee si jedhu taate rakkoo qabu Chaansii bakka si'a mokkortu lakkoofsa kenniif chaansii si'a mokkortu. maalitta. lakkoofsan qabu bar lakkoofsan qabu kaan ammallee hin qabu lakkoofsa immoo Yoo ijoolleen argatan ati qabatu lakkoofsa. keessaan Lakkoofsa fuudhan addaa deebisaa. Jechuun sabboontu dhagahi ati ammoo iyyuu jechuun immoo minaamin hin fayyadamtu ammaaf. Immoo nan qaba immoo siimii biyyaatiin banadheen hin jira waasaappii nan banadha ijoolleen siimiillee naaf fidan inshaallah. Ishi bakka rakkoon qabu ati lakkoofsuma immoo ittiin banatti san naa ergi isaan si dubbisaa waan hundaaf iyyuu amsheeree si jedha kaqanii san baate waan taatu wallaahi rabbuun jira. Inshaallah. Rabbiin si ajajja beessu homaa miti waan hundaaf jireenya biyya ormaati. Rabbi man biyyaa nu baasaa akkanatti biyya ormaatitti illee nu rakkisa waan ta'eef wallaahi rabbii amma gabummaa kana keessaa nu baasee gara biyya keenya rabbiin nagaan nu haa galchu. Inshaallah wallahi isma walii kadhanna. Amsiiroo matakka wallaahi uummata akkan taatu kan mana sanii baate alhamdulillahi wallaahi. Ani rabbii kiyya galateeffataan jira wallahi alhamdulillah. Yoo ati kan isin akka jettu dhugaa waan baatu iyyuu hin seene bar akkas yoo ati jettu san wallaahi qallaan irri kanne yeroo ta'u ammoo maaluma nuuf rabbii yaa rabbi akkuma mucattii suudii san taatii laateedhaan bakka keessi kiyya beekika. Ganniidhaan amma yeroo sana beektaa kaameraallee nan cufa jedheeraan hin jira ganniin hin cufinnaan jette kaamera isiin etuu na haasofsiiftu kaameraan cufini dhiisi akkuma nama zubaalaa uffatallee hin fudhanne. Sirrii kaameraan yoo turte sirrii miti bara ati jechuun yeroo san nammatu weri gurgubbaa walii jechuun walii galuu dhabeeti kunillee kan jedhaan malee dhugaa rakkoota kan qabu ati zimmuma jettee kaameraan kan lattee kallattii gibbii warraa irraa gabbaatu malee gibbii warraa irraa Maaliin baadhe isinii fakkaate? Paaspoortii kiyya koppii illee nan qaba isallee xuxumaa jira kaameraan bara akka masinii kan kanaa miti bara kaameraan illee gibbii isaanii irraa fagaatee taaksiin gibbii isaaniitti dhiyaatee fagaatee yoo dhaabate kaameraan kallattii gibbii isaanii bichaa ilaala malee kallattii hunda laalu qaabaaf kibba. Sa'a tokko walakkaa miilaan deeme yaakii makiinaan achi keessaa dhufti gaxarii du'aa dhabar sa'aati ijoolleen dhiyaanne sa'a tokko walakkaa deemee atillee rifateessa keessa harkaan uummanni illee namni illee akka dhagayetti rifatee beektaa yeroo san. Simmuma jettee oduu yeroo san manbisan keessa iyyuu turtee jechuudha. Taaksii si erganii mana warraa irraa fagaatee dhaabatee taaksii gadi bahi siin jedhe rakkoota kan qabu. Kaameraan kallattii ati barri warraa ittiin gabbaatu sun qofa ilaala malee kallattii qabaaf kibbaallaan garuu yeroo san namni rifate. Rifate anillee rifadhee wallahi of jabeesse immoo isayyuu baay'ee tokko of jabeesse waan isin ajaa'ibu ferestaarii zubaalaa xiqqoo sana keessa abaayaa gurraachaa fi niqaaba kan jetti hidhatan sana qofa kaawwadhee. Silkii kiyya tutumaa jaarmaa keessa kaawwadhee chaarjii illee silkiin kiyya cufachuu deemti balakii itti buqqisee tokko bakka tokko chaarjii bakka tokko balakii isaa kaawwadhee alumanii ayye. Dhugaa wallaahi Oromoo naa jiraattu garuu wallaahi dhugaa aliin sun dhugaa ani galata guddaa isaa galcha rabbiin ammoo wallaahi umrii isaa nu haa dheeressu akka isaa rabbiin dabale. Eenyu ture? Maaliin? Inni dhaqee inni mucattii gargaara eenyu ture? Ali mucaa Ali jedhamu tokko wallaahi rabbi umrii isaa dheeressu garuu inni akkasitti qabee wallaahi obboleettii jedhee akkasii bira dhaabatee bakka sanii isii fuudhuun dhugaa rabbi lubbuu isii har'a isaa tombisee jechuun hin danda'ama gama tokkoon garuu wallaahi rabbiin jazaa isaa kanfalu amshiratumaan taatu abboontuuti. Ijoolleen jala rafaa jiran ishii kanaaf haasaa simaakii qabadheen ta'a. Ishi bakka rakkoon qabuuti hin badiniiti bakka yoo meebi dalagaa waan cinqutaati rakkoon qabu bakka dalagaan jiru deemtee dalagatta waan taateef ani wallaahi amshirumaa miti.